Kun. Kunoo Obsee isinii fidaan jira. Fidi warri jettan takka takka warri Obsee barbaaddan akkaawuntii fi. Obsee ana qofa barbaada. Oromoon birii maa barbaaddiyyuu? Waay. Yaa dhugaa keeti. Obsee. እስቲ እናያለን። Obsee jarri jedhamu laaluun fedha beektaa Ziizoo. Intala tan eessatti argan qo'e ka Obsee jedhaa oolan? እኔ አላቅም እዚሁ እኔ ዮም ገስቲ ነማቲ ና አርገን አሁን ትናንት ጥርሴን እያመመኝ ስለነበር live አልገባም። ኦብሴ ነው ፊድ ኦብሴ ኤሰ ኬሴ አይገርምህም? በቃ የሆነ የሚያኖሯት ይመስላል። Agati raftu san balloo live seente see agati dhukkubdee Gaafadheen dadhabe. Qotta Obsee cufamee silkiin kee. Obsee giseen arrafu liveiin seentaa silkii koo fuutee. Oromoo akkas si gaafatte hiriiroo maalii waliin qabdan? Moo keessaan nama siin haasa'u dhufanii moo private bantaaf kan keetiin? Obsee. Abeet jedhu. Abeet jedhu kasagal. Kottaa. Lubbuu nama biraa jala jan taateen. Alajji wallaahi. Ee siin jetti. Barsaanuu dhiibattee akka nama dhiibu jiran jettee bar. Jabaadhu gaa rabbi sii laafise Fatihaa waliin jirte fiqirinnaati waliin isiinuu sitti gaafa chaachaan dhufe bichaa fagaadhu bakka saniitiin. Gaafa jaasan. Gaafa chaachaan dhufe katamaan ala baasiiti katamaa biraa seensiisa achaa teettu. Argitee busy silkiin kee akkanatti miti. Viidiyoo iyyuu buuftee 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 isa delete hin goone ati. Qomtuu hin jiru viidiyoo sun biratti barana hunda isaa. Obsa barbaada egaa silkiin si no xiqqeedhee jira lubbuu xiqqee. Silki mollaa viidiyoo mollaa. ይመስለኛል የሆነ ነገር ሞልቶታል። Stuck ያደርጋል። በቃ ልክ ቲክቶኳን ልገባ ስትል stuck ጎ stuck ጎ ሙቀት አይችልም። ስልኪን akkas ስልኪ ቻይና ቲሚ ደም ግፊት አለበት። ሙቀት አይችልም። amma ቆይ ፊድ ይላል። ቆይ ደም ግፊት አለበት ጀተሲስ ቆይ wow bakka messageiin keetii maashaallaadha guutameera. Si barreessumi? Tokko immoo Obseedha bilbila bitina jedhu Obseen osoo ana waliin jinjanaa goote bitaaf iPhone garuu amma nama biraa jiran Obseedhaan biti siin jedhe. Tokkotti as jala barreessa. Obseen dhuftee qoy as jedhame. Obsee qeebalaa welcome godha welcome godhaani Oromoo welcome welcome Obsee jedha. Kun isinii dhufte. Sila ashittiin sottaa jala seentee rafte achumaan. Lafti guyyaayyuu. እኛ ጋር ቀን ነው። እዛስ እነሱ ጋርም ያው ነው፣ አንድ ነው ሰዓቱ። Obsee welcome jedhaa jiran laal Oromoon kanatti. Qoyaayyee Obsee welcome jettani. Obsee anatu harkisaa. Obsee footoo ni jijjiirte suuraa kee profile. Isuma. Flower darbi jedhee. Okko. Uummanni eessa ture? Uummata dur na jaalatu sun mara eessa ture? Uummata qashtii. እኔ በትክክለኛ namni dhugaan na jaalatu miidiyaa kanarratti obboleetti kofatu qofa. Yaa wallaahi ati MJ Haroo bar መንግስት ናችሁ እናንተ። Wayita nu banne keessaan nu gaafatte nu iyyaafatte ziizoo maal taatan eessa battan nuun jette fatuun nama iyyaafatte. Maal barbaaddanii ziizoorraa? Uummanni kun na dagatee jira. Uummanni kun na dagatee jira. ስልኳ ግን smart ስልክ ነው፣ ግን itti taphatte silkii keetti. I think jaartii fuudhu malee akka na dagataniif qajeelumatti jaartii fuudhu. Ee, dubartoota si waamaa jira as jalatti. Yaa. Subhanallah. Fattuu biyyatti fuudhaan achumatti wal agarra egaa sargii kee qawwattee miila tokkoon dhaabta. Era wallaahi. Wallaahi insha Allah. Egaa Azizo wallahi ስትመጣ ግን ደውልልኝ። Wallahi dawwilishaallu Ramadaan kan dhufa insha Allah. ወላሂ Wallahi. ወለ ገራ Insha Allah. Akka ባሌ ajaa'ibaatti. መሄድ እፈልጋለሁ። Waliin deemnaa. Anas hin deemu. Hayyee wallahi Baalee deemee Maal arguu anas siin deema jette Baalee anatu si keessa siin hin jenne gantu. Ati hin deemtu illaa umrii kan keetu. In dhufa. Ish lakkanich Baalee anas si geessa siin jedhee dhiyoo tana waadaa okkee altabaabaa. Hin deemtu, hin deemtu. Ashittiin hin dhuftu Bakka Fatiha. dhumaa siin adeemu Ziizoo yoo barbaade. Baalee na geessa maal Baalee tantee qofa. Ziizoo waa'ee Baalee maaliif beekaa iyyuu ana beekaa. Eessa beektatiin? Dhagayatiin. Baalee Ziizoon hin beeku jetti Fatu maal jettaan amma wanni kun. Ziizoo waa'ee Baalee hin beeku. Bu'a. Ziizoo. Asii gadiin si deemee nama si fudhachiisee si deebisa. Gara ganda isaanii sanii dubartiin butani. Wallahi. Taaqaa gaafadhu isa kuna. Fatu yoo shaashaan dhiise qofa namaa kenna malee hin kennu. Yoo chaachaan dhiise garuu nama kennaa kenna mucaa kennaa kenna wallaahi. Faamilii ta'uu barbaada. Fataa obboleettii bira tarree faamilii tiyya maatii tiyya akkasiin taatu barbaada. ዚዞ ራሱ የፍቅር ሰው እኮ ነው። Ashittiin hin deemtu dhiis. Ashittii yoo deemtellee Isii ati Booranaa mi akkami Baale taate? Dhiyooma tana Shimallis fa'aa kutanii achitti magaalaa nurraa galchan malee nuti Tatuu Baale. bar Ziizoon Booranaa. No. Maal Hin jechuun? beekti isiin. Indee. ኧረ ወላሂ Yoo warra deemtan Baalee Booran sanuu jedhee. habibti gaafa Original. taa'ee shaashaa jedhu bismillah. Abbiyyoodhaan jedhiin. ያ በጣም ነው የሚያምርበት ሻሻ ጊዜ jedhu iyyuu taa'ee obsee Inni agarree bara isiin. Obsee silkii si giriyaara dhayi dhayi na godhaa jira amma. A'aa dhiisi daa seentaa. Dhiisi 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 gifti. Akka Damooza aariitti darrasa Obsee maaliif akkas godhata? Oo. Fatuu Eh? damoozi isii silaa ga'ee. Damooziin sii ganaa dhara. Okay. Adamma walakkaa hojii ofii dalagaa jirta osoo lama godhate. Biraa osoo fidee takkallee. Maraachi Oromoo duraanuu maraattee tokkoofuu maraatte. Silaa amma lama moo sadii qabdi. Tatu. Layyanii barbaadaa barta cammaariin barbaadaan jedhe baran maaliif Wanni obseen ganaa waa baratte. guddaadha. Fatuun barbaaduu qabdi. Fatuun wanni isii irraa bareedu yoo harakaa tageetu teette rabbi addunyaa sitti haa kennu abbaan wallaahi la'aziim onni irraa sii tare lafatuuti ya rabbiin kaadinaa fi sitti haa cabsu. Oromoon haa gubattu wallaahi. Amiin amiin. Amiin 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 anatu jedheef amiin. Amiin wallaahi amiin. Namni keenya garuu maaliif wal haasitama Fatiyaa bar viidiyoon isii mummuramee ani yoomu eessumatti argee bira seenee mee hafuura baafadhu matuma kana mee ni jedhaati gaafadha jedhaa beektaa. Bakka harakaata isiin gootu kana muranii achi kahanii as kahanii yoo Feesbuuka seentu isii yoo Tiiktaaka seentu isii hin dhiisee baraan dhiyootan bakka. Yaa wallaahi ittiin hojjetu riippost engadda intarvii wayii mucattiin tokko na godhaa turte beektaa maaf nama si arrabsees riippost goota maa namaaf riippost godhaa ol ta'e nana guddadha jedheetaniin jedheen na arrabsitanus maal taatanus akkas guddattanuuf hin fedhaan jedheen. Oo viidiyoo kan kee kamuun muran. Riippostin godhaaf jala deemeen. Fatihaa አይገባትም ስላ namoonni akkanaa kun isin hin malu jettanii qoy uummata qashti akkam jettu maal jechuudha. Edmee likkii isi garadii taate akka jiraattu feetanii qoy. Waan akkasii malee Oromoon እንደዚህ አይነት ነገር እንጂ አያውቁም። አሁን beekan bar. Wallaahi billahi Soomaleen dhuguma aqli saliit nuun jettee bara. Silkii kee cufii ban. Appilikeeshinii hin taane hin balleessitu ati. Guutee jira bara appilikeeshinii guutee bara sirra. Kanaaf bara. Ashitti. Naam Zizo, naam. Yoom galtamee atin? Sottaallee baale geessi. Sottaallee baale geessina. Hin gala. Amma zamoona abboon hin beeku. Hin gala gaafa jedheen gala haga sila biyya yaanne. Wallahi. Wallaahi. Akkam hin yaadin haga biyyaa deebiteeyyuu waggaa jahamoo hagam taateemi? Astaghfirullah maal abbaa waggaan 6 waggaa 3yyuu hin guunne seera. Akkam har'a haga Kaayiroo dhufteeyyuu waggaa meeqa? Maarree haga Kaayiroo dhufe bakka hayni an Kaayiroo dhufe biyya ani akka biyya hin deddeebi'a ture dur. Ee biyya akka deddeebitu quba qabaa bar haasa'aa turreemi. Biyyarra garas akka Dubaay deeme iyyuu ji'a takka akkuma guutee namzaan wal barannee achi as dhufe ji'a 3 maa 4 ture. Amma ree waggaa 3 guutte gaa. Amma waggaa 3 osoo biyya hin deemin yaa. Amma biyya tana ammoo rifiiyuujiin bar akkas malee silaa ganayyuu hin turu bee ta'anii warra yaada baay'ee. Amma biyya tana galuun ni ulfaata. Amma achi Keeniyaa deemtee Keeniyaan galuudha. Easyidha. Akkasitti hin galamaa? Yaa. Maaliin Keeniyaa asii deema? Jechuun Itoophiyaa baqattee miiree atam. An amma kaardii rifiiyuujii qaba maaliin? Kaardii rifiiyuujii kaati fudhatte Itoophiyaa deemuu hin danda'u. Itoophiyaa siyaasaaf keessaa baqadhe jettee miimaa. So Keeniyaa deemtee Keeniyaa irraan Itoophiyaa seenuu dandeetta. Easyidha salphaadha. Akkas ijoollee baay'ee seenaa mina baay'ee seenaa bakka biraarraa. Xayyaara ammoo. Sila maali miilaan deemtaa ree? Maal beekaree ani gara itti na ajajaa jirtu waan xayyaara hin danda'amu. Eessa xayyaaraan deemta? Asii Kaayiroodha Keeniyaa xayyaaraan deemuu hin danda'an. Hin beeku. Of course, yeah. I don't know. Ilaali bishaan biyya kanaa mabraatii biyya kanaa eeggachuudha lubbuu. Si galee nuti hin fayyadamnuuni overii nutti dhufa. Kana dhaatuun hin beekin tuqee. Na ilaalaa tamii sirri na ilaali kana booda sin agarsiisu waan takka. Yaa. Sirriitti ilaali haa. ምን ሆናችሁ ነው ሳ ማን ታተኒ ሜኔ ማሮች ምን ሆናችሁ ነው? ኮፒ ሊንኪ ፊ ታፕታቢ ናንገ ከና ፎሎስ ጎዳ መነ ከነ ፎሎስ ጎዳ ያ ፎሎስ ጎዳ መነ ከነ laali laali obsi na laali sirriitti na laali sirriitti urgufuu qabda laali si galee achi ammoo gizeen ciisuu miti gizeen arrafuu waan takka hin rukutamu sijjammar torbetti gizee tokko kamisa kamisa qofa kan nuti guutuu atsaddaanu ammoo gizee biraa rakkoo hin qabu yoo irra teenyee qofa qajeelchita kana. Amma kottu kana gootaati immoo kana godhi na agarsiisi. Qoy. Qoy. Kana godhi na agarsiisi. Isa godhi na agarsiisi. Gurmee ababaa naa kennitaa? Ee kaa'i. Hin sodaatiin obsee, hin sodaatiin soofaan hin dhukkubuun hin dhukkubsatu. Yoo dhukkubes hospitaala geessina sooficha. Inni dhaqa ni bayyadama. Yoo cabes ni bayyadama. Hospitaala qaba intiniinis. Burcuqqoo qofatu hospitaala hin qabu. Soofaan hospitaala qaba akka namaatti. Qobaatti hospitaala kansaa qaba. Hin sodaatiin hacabu. Waa dafari. Ati biyya Arabaa deemuuf deemtaani? Hin sodaatin yaa yoo cabee isa cabu qofa echii qofa na eeggadhu ati. Echiin alaa baradhu. Baradhu jennaan immoo caccabsii miti. Kaasi kakan. Dura kaasi isa kana kakaasi dura hunda walitti xaraguudha obsa. Hin sodaatin, waan takka hin ta'u. Yoo dhukkubes ni deema, hospitaala ni geessina. ምንም የሚሆን ነገር የለም። Sini galee suuta jedhi obse. Duuba kee laal. Duuba kee meeshaa jiraachuu mala. Ni maraattanii isin. Obse galuu fi gurmee. Tokko barreessi yoo galuu ta'e. Moo ababaa mudii nutti qabata. Wayne. Yella obse. Indeen jirtu bar. Urgufi. Booniyyee. Hi, madam. Hi. Darab darab enggak nih. Enggak sih. Cika eh. Hi, madam. Afaan Oromoo isaa barattee? Garagalchi obsi akkanatti ta'a. Makaddaan no akkasitti miti. Hudduun isaa akkana garagala obsee. No, akkasitti garagalchi, isa zippiin isaa gadi jedha bar. Ol hin jedhu bar lubbuu. Nagartu kanarraa laalime. Fatu, gaafii takka si gaafadhu. Na gaafadhu waan feete. Mana Arabaa gaafa dalaguu turtan akkana dalagaa turtaniisa? Wallaahi takka namni takka sin agarsiistu Arabni. Si agarsiisu moo? Ara akkana godhi moo, wallaahi garagaltee sin laaltu, yalla itti kasi xalabatteemi jarri bara akka meeshaan nama laalanii bar. Silaas nu agarsiisanii ma bareedaadha bar. Ay, mucattiin immoo haala kanaan barbaadu ji'a 2 si bira teenyaan gobazii taate. Yaa hin barsiisan, akkanatti dhaabbatanii ni barsiisu, guys, hin barsiisan. Warri ni barsiisan jettan lama lama, warri hin barsiisanuu tokko tokko. Maal jettee obsee? Kan qoncorre. Hin qoncorreen maal ni qoncoruun maali? Kana ta'u diriirsiniin jedhe. Qoy. Ani bar waan Yaa. qoosaa jirtu seefatu ni beekta. Sala kaan dhugumaan mana kireeffattanii sargiif qophaa'aa jirtan fatu. Maa amman prankii godhu seefatu. Mee wallaahi soba seete? Wallaahi soba see haye indee. Indee maal taate? Indaa'uun bakka hoggaa biyya dhufne bakka itti qamaan horganne kaa Boolee Mikaa'el. Wayyaa aboo, yaa aboo gurmee, ati baala ulataa kiyya bar, wallaahi mataattiin si baadha, jaartii keetii waliinis yoo dhufte, abbaa kee waliinis yoo dhufte, mataa kiyya guddaa kana beekadhu. Dhugaa jettaayi. Wallaahi nama maqaa keetiin dhufu mataa kiyya gubbaa jira, Finfinnee yoo barbaadde. Akkana aboo fatu bakka amma ta'a amma ana waas akkana taanaan. Wallaahi namni Finfinnee keessatti dhufee rakkata taanaan an siif jira laal. Ana waas. Dhiisi, qoy, isa dhiisi. Na laalta dura ishee waan godhu laalteetu har'aaf sin gargaaraa jira. Si galee yaa. Kun hin kaashii hin jijjiirama, minxaafiin kun hin gaheera, bakka ni gatama, kan biraa jijjiirama. Xiqqoo maraa. Ni gatama obsee, ishii kana booda asitti afama. Bakka torbee torbeetti jijjiirama. No, Allah. sana fidi ati sana. Eh? Maal jette? Maal jette? Eh? Maal jette? Dubbadhu. Ay. Abeet achi, abeet achi, abeet achi. Eh? Kabajaa hojjetu malee. Laaltee akkatti argamu. Ganaadha achi kaa'ee achirra kaa'ee. Kana laal. Agartee? Gamanumaan warri biyya Arabaa deemuun ijaa qabdan mana akkatti xaragan baradhaa. Fatuu waa isin barsiisaa jirti. Agartee beeksise. Yaa, soofaan yoo dhukkubsates hospitaala qabaa akkasi beekaa wallaanama. Soofaan yoo. Soofaan yoo. Soofaan yoo dhukkubsate hospitaala qabaa laala. Cabbiin Isi bakka. Kana booda hin xarata. Amma xararreeyyi. Arafatuu soofaa boochisaa jirtan gaa osoo tumtanii. Kanatti garuu kanatti hin buutu. Echi wanni fedhe haa cabu. Echi hin cabna wal cabsina. Wallaahi wal galaafanna. Echi qaldalaa qaba. Laal obsee echi. Mabaatii hin bobeessitu kana. Qaba. Isa kana gadi xaragda laal. Si kenneen jira amma gadi xaragda. Gadi xaragida. Kana dura achitti deebisuu wayya. Qoy qoy maal deebisna ganaatu walawwalan immoo. Obsee maal taatee yaa qabdaa malee. Hoo kottu kana qaba. Achi. Akkasi. Guys, warri akkaawuntiin kan kee piraayiveetii jiraa naan jechaa jirtan piraayiveetii isinii kaasee itti deema amman tanayyee. Yaa. Dafa mana kanallee fooloo godhadhaa. Fatuullee waa hedduu isin barsiisaa jirti. Keessattuu warri mana madaamii jirtan afaan Oromootiin namni waa isinitti himu hin jiru. Amma qaccaloo dhageeffadhaa. Soofaan hin booyu. Homaa takka hin ta'u qaccaloo cafaqaa. Gurmee kooppilinkii meeqanaa godhanii jiru. 1300 godhanii guys. Dafa. Ma taaptaapiin keessan hin jiru bara. Abbaa jaartii nama mana jaartii nama guddaa jirtanii abbaan manaa isii yeroo gabaabaa dhufaa jira. Silaa fatuun beeksiftee jirti gaa sargiin godhannuu miskiina nyaachifte nyaachif sargu fatuu isa dhugatti waa'ee sargii kan akkamii ammallee. Wallaahi wallaahi dur irraan jedha bara. An ijoollee yatiimaa walitti qabee nyaachisa sargii minaamin wakabaan fadhaan faamiliin kootiif faamilii isaa qalaqqalamanii yoo nyaatanii dhugnee nyaannee footoo waliin kaana allaqa tazaggaa. Miidiyaa irratti waliin tajaajilaa minaamin akka jaarsaaf jaalala manaa manukkuuti anuu suuraa isaa anuu jechuudha ana bira taa'uudhaaf illee ni inja. Sini galee. Nan du'a malee abbaa manaa kiyya ija isaan agartan. Footoo asirra kaa'eetan hidhii isaa qofa agartan. Hidhii isaa qofa. Obsee sana galchi as jala galchi ka indee kunoo qoshaashaan nan mul'ataa jira bara. Yaa galchi asiin kottu achiin kottu achiin achiin duraan achi duraan as seensisi ayiwaa ee seensisi wayyaa obsee ganaadha seensisi sirriitti oloo ayiwaa ee bakka. Guys, mana fatuu kana koppilinkii dafaa 2000 galchaa. Fatuun sagantaa ajaa'ibaa qabattee dhufaa jirti yeroo gabaabaa keessatti. Fatuu amma maali mee karoora kan geeggamu fuula duraa? Wallaahi asirratti isin himanii yaa'u inshaallah nikaa yeroo dhiyootti ambootti gizee jaarsii ergamu gara shawaatti ni ilaalanii inshaallah viidiyoon gadhiisaaf. Laayivii atuun ta'in viidiyoon gadhiisaaf. Jechuun viidiyoon namni gari gariin AI faa isin jechuu danda'u yeroo takka takka yoo laayivii goote laayivii godhuudhaaf pilaana wayii qabdu silaa yeroo Achi dabarsa. Hin qabu hiji kottos xaraqi. Asxaragi obsee. Hin qabu, hin qabu, hin qabu. Nama agarsiisuu ምናምን namni nu arguu ምናምን hin jiru wanni akkana gurme. Namni AI nama AI jedhee nun amanin, nun amanin. Namni nu amane amane ayin malakatu, nuti jiruu keenya jiraachuu malee nama amansiisuu miti. Kunoo gurmee agartanii follow godhaa sirriitti. Gurmeen ni bareedaa bara ambassaa nokko ወንድማችን. Ana qaanfachiifte dhugaa. No, wallaahi yoo waan taate. Xaragi. Kaasi ka minxaafii irratti xaragamaa, obsee. Minxaaficha kaasi, ka minxaafis dura jiru. Inni si dura jiru minxaafiidha bar lubbuu. Maal, Allahu akbar, laa ilaa. Urgufeen ture, yallaashee urgufi. Kilaasii geessisa. Guys, akkaawuntii kana follow godhadhaa qaceellotti. Godhaanii follow. Maqaa fatuutiin dafa, namni arraan tana nama meeqa galuu qabna? Kuma meeqarra jedhee fatuu meeqatti ilaali? Gaana ala. Sirriitti obsee hin sodaatiin. Minxaaficha irra ta'e. Deemi, kasa dura isa kana deemsisee. Saahiba jaarsa fatuuti akkasi beekaati. Fira, fira, fira. Faamiliidha, faamiliidha. Televezyiinii jala bara fidi. Obsee fidi, bakka as dudduuba deemi. Deemi karkana. Asiin, asiin, asiin. Deemi, asiin dudduuba dhaabbadhu. Ayiwaa. Laali, gisee xaragdu televezyiinii jalallee laallachuu qabda. Wallaahi obsee. Fiddee televezyiinii jala kana fidda. Suuta jettee ilaaltee gommaa isaa keessa akka jiru agartee? Laali. Akkana xaragdeemi gisee qoy sana banana irra deebi'a. Kana akka miila namaa wajjin hin deemnee fi ofirraa fuuta. Obsee eeggataadha, kaameraan xiqqoon irra nu bu'a jedhanii. Mana manni. Kanatti kan akkana gooneen mana minxaafisa kana asiin qabe, achi dhaabbadhu, achi dhaabbadhu, akkana qabe. Dirqama kun ka'uu qaba, akkas laal. Minxaafin jennee kun qaba. Agartee? Qas. Hedduus jala qabe. Akka gaddise. Dhaabbata. Amma garxara gigaama. Wayi achirra buta. Yaa. Argitee, dukkana jira, taaziyaa jira, agartanii. Arafatu, arafatu, ara 4 kilo jirta hafatu. Karaa 4 kiiloo miti. Boolee Mikaa'elee. No. Boolee Madaaniyalam. Oh, Boolee Madaaniyalam. Okay. Yaa. Laal, achi jaanii faa ምናምን ምናምን ትገላል። Manni raachee kunnooti, manni Dooktar Abiyyi kunooti. Itti mangistuudha kun Oromoo. Manni raachee kunnooti, manni maskee mangee kunnooti. Ana Abiyyiin na bira jira laan, na cinaa jira, gidduu na kaawwateera. Manni jaanii, manni feemasoonni akka jiran as galan. Oh, hi. Yaa. Bareeda barbaada. Indaa'uun manaa kana jaarsa keetii si dura kireesse moo eeguma dhuftee kireessite fatu? Laa, of dura naaf kireeffate. Ani eessaan beeka gurmee, addi Finfinneen jijjiiramtee jirti bar. Egaa ati waggaa 10 booda biyyatti waggaa deemte. 11f wayi malee 10 ilaalan deeman ona gurmee. 11f wayii isa? Ee, 11f wayi. Asiin immoo laal, barandaa jira asirra. Wow. Sana ababaa sana baasee, namni ababaa barbaaddan ምናምን minxaafii torbee torbeetti hin jijjiira. Namni minxaafii barbaaddan ergattanii fudhachuu ni dandeessan Oromoo. Yaa kunno. Yaa warri. Keessattuu ijoolleen adaa warri Adaamaa jirtanii fi warri Finfinnee keessa jirtan Fatuu bira dhaqaati minxaafii torbaana jijjiiramu fudhadhaan naan. Obse xarabdee amma gaa saamunaan ni jiraami kan inni dhiyoo kana tsadaatiiti jedhee sitti kenne. Xabbitti godhi fidi molwayaa dafi. Hi. Guys, nama meeqa follow na godhe? Ani follow illee hin barbaadu, walaakin numa godhaame akkaawuntiin kun isin fayyada. Anatu mistiraan gaafa manguddoo gara Ambootii fi gara Jimmaa deemtu anatu manguddoo anatu isin waraaba okay? Anaaf chaachaa waliin anaaf chaachaa waliin dhufna. Jamiru dhugaa wallahi isiniif waraaba. Asitti daddarabte asitti waliin qabdee Amma namni tokko tokko chaachaa waan hin amantanii miti wallahi wooma dhugaatiin dhufa. Ana fidee dhufa wajjiniin dhufa. Akka isin hin dabarre laalfatuun maal ni agartanii miti. Sargiin goonuu, viidiyoo waraabnuu minaamin jette. Ani immoo laayivii isinii dabarsa. Isin guyyaa san zannattee jirti yoo if quba qabdi. Na waraabuu deemtaa baga of dura buute naan. Illee fatu haayee uummata Oromoo kana sarpiraayiz godhuu dhiisi ati illee waan tokko tokko laayivii arguu qaban. Kan jerikaaniidhaan siin kennin hin jiru. Bakka yoo hin qabanne dhiisi qaba. Argitee sooftiin televezyiinii duddubbee sooftiin maal godha? Obsee fuutu sooftii laaltee laaltee as adda'uu qabda. Televezyiinii bukkee waan takka taa'uu hin qabu. Kottuu laali akkana itti xarabu obsee. Laali sun. Laalanii? Gurmee laaltee? Mee Laaltee obsee? No hin agarre lakki hin mul'anne. Yaa. Qola obsee. Sila obsee tanaan obsee bichaachaadhaan yoom obsee bichaachaa kan uummata irraa maal dho'ista fatooti. Wallahi raaranii bar jara laaluudhaaf. Faamiliin tantee biraa bichaachaadhaan an jechaa jirani. Yoon ani chaachaa uummata irraa agarte. Amma wallahi qaalii isin seenaa follow godhadhaa mana kana okay. Chaachaa aanatu isin garsiisa guyyaa san fatuun isin dho'isitus okay. Ila chaachaa barfatuma dho'isa malee inni hin dho'isu bara. Inni akkuma nama tokko viidiyoo gadi hin dhiifne malee social media akkuma nama tokko fayyadamaa jira. Ni beektanii miti. Amma anuu ana jala yoo seentan amma suuraa tiyya tana godhadhe malee hin godhadhu duraan piroofaayilii viidiyoo gadi hin dhiisu. Namni nan beeku sii galee amma eega suuraa tiyya tana godhadhe namni na harkaa ture malee har'a garuu viidiyoo isinii banee ture miti warri hanga ammaa nan harkin na harkaa kunoo. Fatu viidiyoo banuu fixraa takka amma asirra deebi'ee. Ee baniif isaa ilaalu. Follow godhanii. Anaatu guyyaa san chaachaa isin agarsiisa, okay? Fatu garuu guyyaa san wayii naas qayyamtaa wayii natti aartaa yoo nani viidiyoo isin waraabe laayivii. Eenyuun kana waraabbadhu minaa gabbaan. Anaa miti ka guyyaan hiikaa laayivii uummata waadaa seenaa jiraani. Kan guyyaa sanaa suuseen koo yoo eeyyame rakkoon qabu bara. Guys, inni silaa kaameraa wayii kanan jaalatu beete wallahi isin Kottu kaa maal hojjetta lubbuu fidi kaa. No isa sana qofa fidi kottu. Bishaan hin jiru keessatti naqi kaa. Namni 2000. Baatee nama deemama obsee qulqulluudhaani. Qoshashaa Keessatti murannee jirra beekanii. Cuunfii keessaa gad naqi. Qoshashaa waan naa godhaan mini argina obsee. Ha qoshashaa. Manni kun haadhan. Ababaa kana ala naa baasi. Dhugaa bakka. Aboo. Ababaa gurreen naa erge kun gurmee. Wow, Fatu. Safeedii kana biddeen irra keewwannuu laata, Obsee? Biddeen irra keewwannuu, Obsee. Biddeen irra keewwannuu safeedii kana. Bituurra, maallaqa baasuurra. Fatu, deengadda wayiin sitti hime. Achuma kaa'e. Qalabatti ilaalaa ollee erga deengadda. Maastaaxabaa maaliif fiddaa, Obsee? Hin jaalladhu an. Wannummaan baaldiin ammaa eessa, maaliif dhiistee dhufte baaldii ammaa? Yaa isaan fidi inni kuni waan uffata minaan itti miiccamu. Waan arge godhama malee kan manatti walawwalamu sana. Kana mana walawwalan. Naanteen hanga ammaa nama 300tu follow na godhe. Nama 300 illee miti, wallahi 200 kuni. Subhaanallah. Isin bakka akkuma fatuun isin ukkaamsetu ukkaamuu barbaaddanii jechuudha namni dilli kun. Ani wallahi qaalii isin seenee jira dhugaa. Follow godhadhaa mana kana, mana kiyya kana, akkaawuntii kiyya kana beeytanii. Obsee, kottu mee laalaan taanii. Namni waan hedduus wanni hin qabne kanatti argaamanan. Ani fi hedduus qoshashaan qabu kasaaloonii si galee. Achiin barandaan kun atsaddaamuu qaba. Ishee gadi atsaddaamuu si agarsiisa. Dadhabee kophaa harkisu kanas. Oo, ati akkanatti walawwalta. Qoy, siifin kaasa. Jisti warras kan agogo. Godhe waliin Rakkoo akka. Haala warri guyyaa 3 Amma nu walawwalta. barbaadanii follow godhattanii galatoomaa, warri haftanilleen manuma fatuu kana follow godhadhaa. Ammoo fatuun viidiyoodhaan isin shawwatti, akka isin hin shawwanne anatu isin garsiisa guyyaa san chaachaa, okay? Yoo feete block maa gootu malee. Jarri sila chaachaa arguu fedhan. Of course. Obsee, barri cufi. Cufiitii wala walii barri jaras. Ay, daddafi wala wali kaa, Obsee, maadhaaf maa sodaattaan? Hin sodaatiniin. Ay, simmintoon gadi hin seenu bara. Gaafa waan sodaatiin siin jedheera. Ansi sumaafi malee anaafi miti. Gaafa bor mana madaamii dhaqxee yallaa isiin nama hin barsiistu bar, madaamiin nama hin agarsiistu. Akkuma garaa haadhaatiin dhalanne dhaqnee gidaaraan nama dhahamaa, yallaa yaa kalbi, yaa shaqaalaa nuun jedhaa, mataa keessa nu dhahaa. Atuu hin nyaatiin kazzaan erga amootiin keenya fassasee kana soofaa kana hin kaafamu. Oromoo hin kaaftanu biyya Arabaatti soofaa kana qobaachi bunnee achi keenyee atsaddaanee beelli nurkaa fashalaa'ee achiin bakka. Fatu, akkas yeroo gaarii qabaadhu, okay? Ammoo waadaa galee kana numaan godhaa beeki gaa. Ni laallaa, isa rakkoo qabutti mari'anna. Maal mari'anna? Kun marii fe'isaati. Maa kun Oromoo likki likki itti himaa jirta handee. Fuula isaallee hin argitanii hin aamin. Yaa lama xiqqoo ni arganii, hedduus hin argan, zee hundaa post hin godhu malee. Guyyaa takka maal argan? Ani guyyaa kaa manguddoo wajjin hoggaa dhaqeenne maatii keetirraa qeebaladhe jiru nan argisiisa dhugaa. Fatuun kootii bakka kana booda harka koo galteedha. Ati uummanni Oromoo Ziizaa kun si amana. Ziizaa. Eh? Uummanni Oromoo kuyyoom si amanaan beeku. Ziizaa koo. Dhagaye abbaa manaa mana sii kireessee Jimmaa keessa hin jiraatin Finfinnee walakkaa feemasoota waliin jiraachuu qabdaa siin jedhee. Abbaa manaa dhalaa maashaallah wallaahi Oromoo maashaallah irraa jaa. Budaa Oromoon maashaallaa namaan hin jettu warra gurmee. I know. Gurmee waan jedhan dhageessee kaleessa chaachaan nama hunda dhungataanii beekta. Chaachaa sirraa fudhatanii sirraa waan ilma dhiiraa akkanatti qabnaan giftii namaan kannin naman dhungatin yoon jedhee akkamitti deemee ni kana godhata. Amma akkamitti jaarsa ergata. Isa jaarsa erguudhaa ka'e borna gurdi kun yoo fuudhee kan akkanatti na taphaxxarte bor gaafa sirna nama nyaataa taatee na nyaatti jedhee na dhiisa achumatti. Kanaafuu xaxxalee wal amanneera. Kan kootii abbaa fedhaa dhungatu miskiina haa gargaaru. Anis dur miskiinaan ture mi taa'een giiftii funaana dur. Maal rakkoo qaba akka kiyyaatti kana gargaaretti. Ziizaa welcome. Fatishaa Wayyee Ziizoo jirtaa lubbuu. jirtaa? Maali odiyoo tan harakaat heddummeessite bar viidiyoo kan kee argatu arguu hin dandeenye mindin ነው maali inni maaltu deemaa jira what is going on? Oromoo likkitti hin galchaa jira. Gariin hinaaffaan gubata gariin baga rabbi godheef jedhati nuti bar viidiyoo malaallee kofallaa. Ee wallahi. Madaamiin eenyu jettee si amti mucattiin ta'e? Obsee masiin obseedha bar. Televizyiinii jala walawwalte. Obseedha isiin. Bakka live gubbaa teettee ajajjaami. Ati bara mangistiidha wallahi. ዚዞ ብዙ ደማቸው የሚፈላ ሰዎች አሉ። ገባ በካን ገውበን በካን Akkasi gubdu malee hin taane bara. ኧረ uummata kana akkatti taashkarakkiraalla. Aሁን Oromoon harka kiyya keessa jirti namni barbaaddan namni Oromoo barbaaddan na gaafadha. Ana qabatee deema jettaa? Yaa irra fanu bar obsee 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 nuu fidi. Isintu obseedha kaffalaa isintu nyaachisaa obsee isintu obaasaa እንዴ ፈቱን የምትከፍለው ሌላው ምን አገባ? Maaliif dhiyeessan badaa? Beekwa wallaahi. Ati akkami biyyi sii taate dhageettee baga galtee በእናትሽ እንኳንም ወደ አውሮፓ መልመጣቸው። ኧረ ምን ያደርግልኛል biyyi naa ta'e bar. Shimee moo abbichuu agartee haga deemtu? Adaanach Abbabeedhaan wal arge gadda. Wal agartanii aduu Ee aduu arge. Aduu kondominiyeema tokko naa kennaan jenneen. Ni kenniti kaa xiqqoo xiqqoodhaan sissqatta bar. በአንዴ ሳይሆን ቀስ በቀስ። እውነት ነው። ቀስ በቀስ እንቁላል በጉረት ይሄዳል ይላል። Odee simee biyya akkamii fi አልሐምዱሊላህ አሽቲ ናት እንዴት Obsee Abbaas. ፍሬ Ashittii ta'e namoo አሽቲ ashittiin ergatte ziizoo Wayyee wal baradhaa wayyee lubbu wallaahi anaa miti geessi kasi erge garuu haa ta'u abiibti si ilaalaa jira. የኔ እናት ወላሂ አላየሁም። የኔ ፍቅር፣ የኔ ውድ፣ የኔ ሀቢበቲ መንግስቲ፣ መዳም ቲቲ፣ መዳም አሽቲ። Soddaa Hamzaatti erge jechuuf moo maali? Yeroo gaafatu yeroo gaarii qabaadhaa. Okay, welcome Ashitti Ziizoo. Deemtee Ayee gurmeessa. Ziizoo wal baradhaa qaalii namaati ishii warra durii keessaa gurme ziizoon. Follow godhee ni jira yoo wal baran. Oromoo wal agarsiisan malee wal hin barsiisanii barfatu. Namoonni tokko tokko atuu chaachaadhaan an jechaa jiranii lakki ani saahiba chaachaatii family chaachaatii malee chaachaa miti jira keenya. ቻቻ ነገር ግን ከምን ደረሰ ፈቱ? ቻቻውን ሊመጣ ነው። ወላሂ Haadha chaachaan ቻቻ በካቸማ ላይ ከችልል ነው። Tikeeta murree jira. Tikeeta murree jira illee waliin deema. Obsee gudaa fallaa. Obseen ni deemti maal naa gooti as teessee romantic keenya laalti moo? Inumaayyuu si jalaa gadabbatti guyyaa san geggeessuu qabu. Fatu mee obsee indaa'uma obsee tan nu garsiisiu. ኧረ obseen hin du'a malee fuula isii namni takka darbu yuutuubii kiyya irratti interview gochuuf hin deema istiidiyoon banataa jira. Chaachaan barfaa. Chaachaan fatuun obsee chaachaan uffatu obsee nagaree naaf dhaaban. Akka ani argee jira. Yaa bara. Chaachaan argee Taappile. jira. Fatu. Wayyee. ቻቻ ከችል ነው በካቸ ማለ እ አዎ ቻቻ ሊመጣ ነው። ቻቻ bakana osoo rabbi fatee waliin geessin nu ajjeesin gaa. Yaa Rabbi hidaatii tokko akka afaan keetii Rabbi naaf haa godhu. ያ ቻቻ ፍቅር የሆነ ሰው ነው። ፈቲያ namni akka qalbiititti hin maraachu bar Fatiyaa attishanafin Fatiyaa nama mo'atamtuu miti akka salphaatti akka laayititti. Akkana hayyuun akkana laal. Hayyuun akkanatti beeka. Gaafa kilooreksii dhuydayyuu እንዲሁ መስሏችኋል። ኧረ akkana tanii fakkaataami ummata maraqii kana fiqirii Fatiyaa irraa baradhaa wallahi jaalalaa fi namni aarsaa kaffalee yoo jiraate Oromoo keessaa Fatiyaa qofa kan beeku. Habiibi. Obseen. Amma garuu nafsiyyaa ta'e barteemi lubbuu kee barteemi yoo chaachaalleen tagalabbate waliin tagalabbatta. Waliin hayi amma kana booda eenyutu dhugaa eenyutu chaachaa waan akkanaa chaachaa isaan na barsiise iyyuu waan akkanaa hin jiru malee. Kottu. Yes. Qabi hin jiru kaameraan nan maradhe. Obsee maal jechuudha? Dallasaa oolaa jirtu yoon barbaade. Ani obsee ilaaluu dhufee ilaal. Man obsee mana siiti miti barku mana fatiyaati. Maal ta'uu keessan? Hoo mattu. Yoon qajeelchi. Oromoon tun maraattuu dhageettanii. Batuu bar osoo isiin gaafa kilooreksiin dhugin dura ana jaalataa ture. Kilooreksiin dhugde akka jaalallee qabdu beeke malee. Akkas Aziizoo Habiibi warra duraanii keessaa እነዛ ከምርጦቹ ከእንቆቹ። ፈቲሻ ኦብሴ እንዴት ናት? ስለ ገቢናዋ አሪፍ ነው ትሆናለች ለእኔ። Sittin kenna. Dawwalii gaa keessan ilaallanna. Baay'ee. Mee sagalee ishee dhageenyaan an dubartii gaarii sagaleen beekaasa. Obsee mee haa dubbattu na jala. Obsee. Kottu bishaan kun bal'aa wal walta amma. Wayyoo ziizoo abeet wata siin jettee beekee jira dhiis. ገዳይ ናት ተይ ተይ። ገዳይ ናት። ገዳይ ናት። ድምጿን እንደሰማው wayye eegaa jette bar dubartiin gaafa yaamtee abees hin jette wanni takkasitti nafne bar. Bakka dhumee. It is what it is jette faranjiin dhumatee jira. Yaa. Kottu fuudhi kottu fuudhi fuudhi kottu moolwee hojjetu. Oromoo qalladinaa obsee wanni ilaaltaniif hin jirtu obsee nama tokko qofa laallataa sanuu ziizoo qofaa sanuu viidiyoo Ababaa koolii duuba fatiyaa bilbilee fi yoo laayifii Ababaa buutee duuba ilaalu malee. geessi. Duuba geessi. Allah fatiyaa garuu Oromoodhuma si jaalatti bar viidiyoo kan kee bar addunyaarra wal gahe. Akkam mee wallaahi inni kam? Laa ilaa bakka ati harakaat ati gootu kana obsee waliin. Bakka Addunyaa taayimii hin baxaxaxan. arganneef ammayyuu tasa hirribumaa ka'ee anaa ciree qopheeffatu inni na jedhe si arge malee laayivii irra si argee hin beeku. Dhiyoo tana malee inni Wallaahi wala bal. Wallaahi. Aa samoona kana hilkeen na dhukkuba seenaan jiru. ትላንት አልገባሁም galgala galgalan seenaa. Guyyaarraa possatamaa. Kottu obsee dura ababaa geessitee achii kottu dudduubaa duubaa kottu dura. Achumaa kaasee iddoo. Ee. Ababaa bira siqatiin xiqqoo dhufu. Mee fuula Achi si akkana asadda. Fuula sii bar takka argitee hin beektu istiidiyoon banataa jira istiidiyoo kiyyattiin rifeensa sii tokkofattee zannaxxee jechuudha obseen. Har'a moo? No, hadhaa miti ganaadha samoona kana inshaallah. Oo interview gootaani? Malee TikTok irratti hin arganu jarri. TikTokiin banneefi? Qabdi duraanuu qabdi mucattiin findaataadha. Wallaahi. Wallahi alla TikTok. Garuu immoo footoo sii obsee amma obsee fidi intinii kee kottu silkii kee fidi follow si haa godhani. Mee obsee obsee jedhaa oolanii fidi. Ee gasti gubbaa galchaateettu. Fidi fidi. Kottu silkii fidi, silkii kee fidi si haa godhani. Mee obseedhuma si jaallatanuun arga. Nama 2000 wayii jira. Fidi mee. Ka keessaan dhufes jana janu yoo ziizoo ta'e mana tokko jalaan dubbatin jedhee. Ee, ziizoo akkaawuntii kee follow gooti. Follow godhu. Viidiyoo kee hin baasnee mi irra deebistee haa dhuftu warri jettan takka takka. Obseen haa dhuftu gaa'is takka takka fidi. Daataa qabdaami? Moo fixxe farankaa keessa? Moo yoo fixxe himi. Obsee liqeeffataa jirtaa? Edaa si kaa'uu fi agartee. Obsee, si gaafachuutti hin jira, naa deebisi. Maaliif liqeeffattaa? Eessa guyyaa takkatti 200 sii guute? Halkan jana janaa bultii jechuun si rafistee. Akkamitti? Ay. Fidi, fidi, bakka rakkoo hin qabu. Hin qabu. Fidi, as kottu, as kottu obsee. As fidi kottu. Jana jana maaltu na dhibe, an si qoxaxxaraan jira mina gabbaanyini mirga keetti bar saa 24. ወላሂ ማሊ። ዚዞ ኦሮሞን ወላሂ ለእኔ ምንም እኮ አሰራም። ዚዞ ይኸው አብሬያት ነው ቤት ማጸዳው አይደለ? በቃ ስትተኛ ከፈለገች ከኔ እኩል 10 ነው የምትነሳ። እኔ 10 ከተነሳው እኔ ከሄድኩ ውጭ ይዣት ነው የሚሄደው የሆነ ስራ ካለኝ እንኳን። Taznaan aznaan. Yaa tokko tokko immoo እዚህ ስር ምን waan keessaa baatee yaadadhu ይላሉ። አጋሰስ በእነሱ የተነሳ ነው። Waan taateef takkaan hin dhoowwine. Yaa maaliifis Maqaan keessa haadha jaalalaati waan Haadha jaalalaa waan taateef jala jala na dhorkitu አለች። የግስ እንደዛ አለች። Obsee. Abeet. Ana malee akkam jana jana lubbuu. Akkaawuntii kiyya follow godha. Beedi kan ta'e follow si godha. Keessa kaa'e. Si erguus si guutuu Lakki. qabaanni. Lakki hin qabu. Fidi. Follow si gochuu isaanii ilaalla gastii irra si galchine. Copy linkii meeqaan geessan? Ilaali obsi, achii dhuftee barandaa isa kana isa hanga sanaatti ilaa darajaa isa sana isa gadi buunee hanga sanaatti hin jiru, hanga sanaatti qofa walawwalta. Achiin hin jiru. Achiin booda raahaa godhu jedhin. Yaa fi ሲጀመር waan takka hin qabu. ሽንት ቤtii kan kiyya ጸዳ ta'ini? Bathroom illee adda adda qabdanii fatu. ያ እንዴ ሽንት ቤቷ ለብቻዋ ነው፣ የኔ እዛ ውስጥ ነው። Ante fatiyaa mangistii taate uummata keenya akkasii quba qabaadha. Oromoon quba hin qabdu tana fatiyaan bathroomii adda qabdu tana obseen adda qabdu. Gudufallaa Gondar. Footoo kan gadhiisanii.